Barbaade bara abdii kan inni waraabbii. Waraabbiin hin barbaadu. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على على رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. تجريد صريح بخاري تكشا حديثة 1429. 1000 fi hadiisa 1429ffaa, guyyaan 16ffaa, jiini lammaffaa, barri 1444ffaa, godaansa rasuulaa irraa, Keeniyaa magaalaa Naayiroobii, masgiida Oromoo karaa lamaa irraa darsii deemtuu jedhe. Naam. باب قوله. Baabu qawlihi, baaba jecha Rabbi olaanee itti dubbanna. إذ قالت الملائكة. اذكر يا محمد، وإذ قالت الملائكة، yeroo maleekaan jette. Maal jette? يا مريم إن الله اصطفاك. Yaa Maryamu, yeroo maleekaan jette، إن الله اصطفاك، Rabbiin si filate yeroo jette maleekaan. Rabbiin si filate. إلى قوله. Aga jecha isaatitti, aga jecha Rabbiititti jechoodha. أيهم يكفل مريم. أيهم، kamii keessantu، يكفل، of qaba، Maryamaaf yeroo jedhan, yeroo isin dhatte eenyu guddisa, eenyutu of qaba yeroo jedhan san jechoodha. Naam. أيهم يكفل مريم. Eenyutu of qaba Maryamaaf? عن علي رضي الله عنه قال. قال، ni jedhe. سمعت رسول رسول الله. الله. اللهم صل على محمد وسلم. سمعت رسول الله، ergamaa Rabbii dhagaye. يقول. Ka jedhu dhagaye. خير نسائها. خير نسائها، irra caalaan dubartoota addunyaa tanaa jedhu, zabana isiisan jechuudha, irra caalaan dubartoota addunyaa tanaa. مريم. Maryama jedhu. Caaltu isiin, caaltu Zabana sanii namni hundinuu zabana ofii keessa caalmaa qabaa. Yeroo qabu zabana keessan kana keessa eenyutu caala, darasaa teessan tana keessa eenyutu caala, akkasuma namni wal caalma, quba keessan kana keessaa kamtu caala, namni hundinuu zabana ofiiti. ابنة عمران. Mucayyoo Imraaniitii jedhe. وخير نسائها. Ammallee dubartiin jechuudha, caaltuun dubartootaa jechuudha, addunyaa keessaa zabana isiin. خديجة. Ee, kun olaana zabana Khadiijaalee ta Khadiijaa keetu jiru. Rabbiin salaamatti qaree maal jee? Mana jaannataa gobeessaan ka ijaarameen gammachii jee Rabbi salaamatti qaree. Dubartiin zabana isii Khadiijaa jee, Khadiijaa jaartii rasuula ta awwala inni fuudhe. Naam. عن ابي هريره رضي الله عنه قال. قال، ni jedhe. سمعت رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. يقول. Ka jedhu ta'e. نساء قريش. Amma kunoo dubartoonni Qureeshii jedhu, warri Qureeshii galtan musta'arab hayyee, warri Arabe. خير نساء. Irra caaltuu dubartootaatii jedhe. Dubartiin Qureeshii maaf irra caaltuu taate? Haya. ركبن الإبل. Ila jajjabeen irraa، ركبن الإبل، gaala yaabbattii jedhe. Jajjabaa laal, kayru ta gaala yaabbatte, dubartiin Qureeshii ta gaala yaabbattee caaltuu dubartootaati. أحناه على طفل. Laal, garaa laaftii jedhe ilmaan irratti. Ta ilmaan dhaltee jaarsa jala gadi naxxee biraa heerumtu hoo laal, hamtu jechuun. Rabbiin Jibriil himee, Jibriil rasuula himee, na'aaf Rabbiin narraallee geessiyee nyaata isin jechuun itti himan malee, yoo assalaamu alaikum, yoo Jibriil jedhee hoo وعليه السلام. Rabbi ammoo إن الله سلام، Rabbiin nagaa isa wanni nagaa godhu hin jiru hin jenne. السلام على الله jennaan Rabbi nagaa, Rabbi irra gammachuu malee. Jibriiliin ammoo gisee duraan sahaabaan maal jedhan? السلام على الله على ميكائيل jennaan, rasuulli maal jedhe? هو السلام jedhe. Inni nagaa maqara Rabbi utuu hin taane Jibriilii ni deebisan. Yoo Jibriil السلام عليكم maal jedhee deebisanii? وعليه السلام jedhanii. أحناه على طفل. Laal, dubartiin Qureeshii taa ilmaan isaanii irra garaa ilmaanii rifattuu jedhe. Ta ilmaan jaarsa jala gannaxxee biraa baqattu hagamtu jiru. وأرعاه على زوج. Ammallee dubartiin Qureeshii ta tissituu jedhe ni tissitii jedhe. Maal tissiti? على زوج. Jaarsa irra tissiti. في ذات يده. Waan harka isaa keessa jiru akkamitti tissiti? Akkam banne eeddiif asii luqqistee narra fuudhaa jettee gamaa gamana facaaftee dhalaan beeyoo si balleessuuf taate maal gooti? Qabeenya horatuu hin dandeettu biratti. Narraa fuudha jettee bita facaaftee mirga facaafte. Tuun ammoo jaarsa harka tissitee barakachiifti akkana hin balleessin akkana godhi jettee jaarsa tissiti jechuun waan harka isaa keessa jiru. Dubarti jechuun san ta ilmoo ofiitii garaa laaftuu fi ta waan jaarsa harka jiru tissitu jechuudha. Tissuu tuunoo ati gaduma guuru namuma gingilcha bishaan naqe gingilchaan beektanii yoo bishaan itti buuftu akkana gaduma naqe. Tuun ta jaarsa harka jirtu ni barakachiisti isa harka eeddi baduu dhoogiti jechuudha. نعم. باب قوله تعالى. باب جت ربي ولا نيت دبنا. يا أهل الكتاب. يا ور كتابا جاء ربي يا ور كتاب نكنمي في يا يهودا نصارى جتشودا. لا تغلوا في دينكم. وسنام بين دين كيسن كيسن. وسنام بين دانغان تنكارفتنا. إلى قوله وكيلا. وكيلا هذا جت قرأ يجري وري حافظة. عن عبادة رضي الله عنه عن النبي. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال نجد من شهد أن لا إله إلا الله. نمني رقامي أن شعري لا إله إلا الله كان قبل ما ننجر جده الله ملي وحده لا شريك له. وحده تكتشهالة لا شريك له كيساف شريك ننجر كجد يقول قطة شريكني. نعم. وأن محمدا عبده ورسوله. وأن محمدا عبده ورسوله. محمد الجماد رسول ربي تكجد. وأن عيسى عبد الله ورسوله. وأن عيسى نيسان اللي عبد الله قبل ربي ورسوله نمجد. وكلمته جج عيسى نمجد. كن فيكون. ألقاها إلى مريم. ألقاها كدرب جتشودا جها جبريل إلى مريم كما مريم وروح منه. وروح جتشو روح منه جتشودا لبو إني أمي راي جتشو لبو ربي أمي إن دو تم ربي برجت روحي إني أمي. والجنة حق والنار حق. نمني جنة أغادا جنة أغا جنة أستيتي برتات تابين جنة أغا نمني جد والنار حق إبدلة أغا خجد نجري إبدلة. أدخله الله الجنة. رب جنة سسنسي ساجد. أدخله الله الجنة رب جنة سسنسي ساجد. على ما كان من العمل. على ما كان وان أرقام ولين من العمل دلقا لا نمي دلقا ثم دي وسينا دلقا إسار أرقام تولين. وادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. دلقا ولين سينا نبيكا تينيتما yoo jannata seena jettan halaaka jechuudha ta'aniiti miti. Baabu qawlillaahi. Baaba jecha Rabbi olaaneetti dubbanna. واذكر في الكتاب مريم. واذكر دبت في الكتاب كتابك يسمى مريم دبت مريم دبت مريم jechuun maal jechuudha inni dabarsa. خادم هاي كبيرة عابدة آية ماجد. نعم. واذكر في الكتاب مريم. ما دبت كتابك يستي واي مريم عابدة خادمة. إذ انتبذت من أهلها. إذ انتبذت يروزين فقات كيست من أهلها والرسيرة. نعم. عن أبي هريرة رضي الله عنه. أبا هريرة رسول ربي سرها جالته. عن النبي. اللهم صل على محمد وسلم. ارقم ربي الرب. قال نجل. لم يتكلم في المهد. لم يتكلم في المهد. فراش جولما كيسا سري جولما كيسا وكتا كيسا واهن دبن نيجي. في المهد جتون Ammuu keessatti, supha keessatti, siree ijoollummaa keessatti, firaashi ijoollee yoo dhalatte maal keessa kaan? Zaman ammaa otu jiraanni wanni keessa kaanii akkana oofan takka. Kal'oo keessatti, qeedii keessatti, kal'oo keessatti. إلا ثلاثة. Ijoollee sadi malee jedhe. Hadiisa biraa keessa sadii olillee dubbate. Haya. عيسى. Ciisaatu dubbatee jedhe gaafoo dhalate. وكان في بني إسرائيل. Tokkollee ni ta'ee bani Israa'elii keessatti eenyu ka jedhamu? رجل يقال له. Ajureeju ka Jureej jedhamuun. Bani Israa'elii keessatti illee tokko ni ta'e Jureeji ka jedhamu. يقال له جريج. Jureeji ka jedhamtu jira bani Israa'elii keessa. كما يصلي. كان يصلي. Kaana yusallii ka salaatu ta'ee. Jureejiin kun maal jedhan warri biraa waa dalagee nagadee dadhabee nama garii beekta daldalillee hin qajeelu. Duniyaa tan achuma dhiiba achuma dhiiba achuma dhiiba didde. Isin ammoo oduu dur boggee irraa duniyaa tana lukkuu kallee bittanii, lukkuu bittanii, hoolaa bittanii, jibicha bittanii, ol tittanii dadhabdanii biyyaan baane ammoo isii barbaachaa. Dalagee Jureeji duniyaan tuuna jettee na ibaada gargari basu gurra. Haya. كان يصلي. Ka salaatu ta'ee jedhe. جاءته أمه. Haati isaa salaatu itti dhufte. Yaa Jureeju jette. Ilmi. فدعته. Isa yaamte. فقال. Faqaala ni jedhu ufuma keessatti. أجيبها. Ummii wali salaatii jette. Ni awwaadha moo mee isaa salaataa turtee Jureej jetteen ibtihaana beekta bilbillummaan yoo salaata seentee maaf bilbila namni. Kama qara nagaan ta'u guyyaa fa'a guyyaa namni yoo inni eegu fa'a atta ta'a yoo itti bilbilte yoo inni. Aya. أجيبها أو أصلي. Ni awwaadha moo ni salaataa jedhe. Ummii wa salaatii jedhe. Haadha tiyyaa awwaadha moo dubbiin jabduu beek. Kama ta'e illee haa ta'u. Inni ni salaata. Faqaalati ni jette. اللهم. Marra guyyaa sadi yaamte. Guyyaa takkatti miti adhallee dhuftee yaamte. Adhallee salaatuma keessa jirti. Borullee dhuftee yaa Juree jetteen. Ummii wa salaatii jedhe guyyaa lammaffaallee salaata darbe. Guyyaa sadaffaallee ni dhufte Juree jetteen. Ummii wa salaatii. Haadha tiyyaa awwaadhamoo ni salaata jedhe. Salaata darbe. Isiin guyyaa sadaffaarra maal jette? اللهم لا تمته. Yaa Rabbi isa ajjeesin jetteen. Du'aayi haadhaa abbaa akka feetetti illee taatu ni qabatte. Abaarsi isaanii illee ni qabu. Yaa Rabbi hin ajjeesin. Silaa inni kun salaat keessa jira beek. Yaa Rabbi isan ajjeesin jedhe. حتى تريه. Haqa isa laalchiftutti. وجوه المومسات. Isii sagaagaltuu tadachiin baddeef haga fuula keessa dubartii sagaagaltuu fuula keessa laalutti. Dhalaan sagaagaltuun tun hin bareedu mun bushoofte. Hin fokkatti mun bareedu. Maal jettan? Bareeddu. Dhalaan sagaagalummaa heddummaatu dhagaa bareeda of hedattu beekaa. Dhalaa sagaagaltuu tana keessa haga ija isaa keessa sagaagaltuu haga ija keessa laalutti ajjeesin jettee ilma ofii. Isaa bee ibaadaa dalagu masgiida galee. وكان جريج. Dubbii jabduu laalme. Jureeji ni ta'ee. وكان جريج. Jureeji ni ta'e. في صومعته. Sawmaa eessa keessa qarata Quraan keessatti? Law dimat sawaami wa biyaa'uun wa salawaatun wa masaajidun eessa keessa jira? Sawaami. Eenyu yaa? Qaraatanii? Soomaa qaraatanii? Walitti qindeessaa mee walitti firoomsaa? Eessa suuraa kamiin keessa qaran? Dhiyaatte. Suuraa kamiin keessa qaran? وكان جريج. سيلتان جتني دي. صوامع وبياء وصلوات ومساجد يذكر فيه اسم الله. Warri qilleensaan lee deebiftanii tasniim deebis isin nu deebis adreem dur. Sufyaan dadhabde akka eegumatti dadhabde hin sochootu jedhu. Eenyu deebise? Kadira maashaallah. Hajji maal jedha? Eentu jedhe? Hin dhageenye kaa qaqqaba hin dhoffate. Kamtu jedhe? Wa dhageenye ree? Su'aayyee suuraa kami maal jedhamee maayyee fidaala? Mee? هيا ولولا دفع الله دب قرأ قرأ لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد وني ما لا شاهد في النبي صوامع سمالي Kukuun gaara keessa qeessonni kophaa ijaarratu jechuudha. Sanii fi hadiisallee Qur'aanaan wal keessa oofte wanna jettani wal isinii hiika jechuudha. Hin dagattan amma gaaf biraa. Soomaa ijaaratee kophatti batee jureeji baadaa gabbala achitti. وكان جريج Jureeji ni ta'ee في صومعته soomaa isaa keessatti ta'e jechuun waa goojjoo waa akka zawiyyaa wayii ijaartee kophaa achi rabbi gabbara. Nama irraa achi bahee beeka. فتعرضت له Isaa labbaa dhufte maal jettee jureeji amma isin faarsitan kana jetteen laal achi teettee bee nama darasicha dhalaan nama gantu darasaa qormaateera. Jureeji isin nama ibaadaa dalaga jettan kana yoo an isan qormaanne na eegaa jetteen bareedduminaan beekamtu lippistikii dibattee qonxoo ofii godhattee afoo jetteen inni dhalaa nama saree olillee jedhee ilaali. Afoo akkana deddeemte afoo deddeemte dhuftee siif dhufe jettee inni olillee jedhee ilaali. فتعرضت له Isaaf laf inni kophaa jiraa milee namni bira hin jiru bakka kophaa inni jiru ofitti kophee isii kan qabu qabu jedhaa dhuftu isaan gootee afoo akkana deemammaarte afoo deddeemte siif dhufee bee. فتعرضت له Labbaa galtee fi jedhe isaa. امرأة Intaltiin وكلمته ni dubbisteeyyuu laal dhalaan bira kuttee qormaataa dhuftee beek yoo an isan qormaanne jettee mee isin jajjanii nama imaanaa nama akkanaa jettan mee waan an dureetiin godhu jettee rabbi isin irraa haa qabu darasa mataan isin afoo baateetuma simii kitaabni akka sirraa lafa hin dhoofne naam. فأبى Fa'abaa ni dideeyyuu jedhe dureeti wama takka itti hajamneeyyuu sare moo nama moo jinniyyuu hin jenne achuun laal. فأتت راعيا Isa dadhabdee jala deddeemtee tissitee miila babbaqattoo argitanii ka re'ee tissu ka dhalammaan akkasii dhiisii hamtummaan ujaan tissitee re'ee tidhatte yoo itti dhattu bareenni tun ta magaalaa dhufte fuztu rabbal kaaba jedheetti jiguu malee maal ta'u dhuftee tissitee re'ee bira dhatte فأتت راعيا isa dhabde amma tissitee re'ee ka ollaa sanitti tissu dhatte ta miila qamaacaan beektan فأمكنته isaa mijeessite inni wama jeennata seene seeyaa miree من نفسها lubbuu isii irraa wama eessa beekata tissitee wotu dhaqa tissitee qaaman dhiqan yoo akkana argate ni diimtuu ajaa'ibaa tan tissitee bira dhatte hin mijeessite kootu jetteen karaa qabbannis ajjeese فولدت غلاما ilmoo irraa dhalte guyyama ajaa'iba abbootti deddeebite fakkaata ulfooftee fi deesseefama daa'ima qabattee kunoo jureejiin isin ibaadaa dalaga jettan ilmoon irraa dhaleemi jette. فقالت من جريج Maal jette banii Israa'eliitiin kunoo kun jureeji ilaal ibaada jedhee dhala aadaa dhala halkan achitti dhaqa halkan beewonni kophaa baaftee zawiyyaa ijaaratee fi achitti waa balleessaa isa irraa dhale jetteen. من جريج Jureeji irraa dhale jette. فأتوه Amma ormi gandaa ori'aa dhufanii miree hadaa qaallichattiin ibaadaa dalaga jettee dhala adaa dhalaa iyyuu lafarraa fixxee mi'e dhaqanam isaa zawiyyaa ofii. فكسروا Ni caccabsa ka asii qoxxoon dhagara'aan diiguu eegalan amma asii maal goota lafa balleessa. فكسروا صومعته Bakka inni ibaadaa keessatti dalagu diigan inni hin beeku. وأنزلوه Bakka tokkotu yan asii adaati zinaa fi lafa balleessuuf as teetta gubbaa gabbuusaniiti diiganii achi balleessan gubbaa lafa balleessaa dhuyanii. وأنزلوه Gubbaa gadi buusan inni hin beeku maal taata maali maal maali وسبوه ni arrabsan bada sagaggalaa bada kakkanaa. فتوضأ. Maal ta'e jennaan ati kunoo intalatti sagaagaltuu sana zinaa daladdee ilmoo arganne akkasi inni udu'ate amma mee na dhiisaa lama tumaa arrabsaa mee na dhiisaa yee udu'ate amma. وصلى. Rakaa lama salaata. ثم أتى الغلام. Mee mucaan ilmoo irraa dhalte jettan sun kam jedhee itti dhufe amma laalu wallaalu mee dhalaatan argee beek eenyu irraa dhale mee jee kunoo si tan irraa dhalte fuula keessa laale mullaan du'aa haadhaati beek fuula keessa laale gaaf duraan laallee beek mee eenyu irraa dhale kunoo si irraan dhalle hin laaluu mee ija keessa nama irraa dhale jeen summa hin dhufee jee. ثم أتى الغلام. Daa'ima dhalatee dhufe. فقال. Guggiseeti. فقال من أبوك جئ؟ من أبوك يا غلام؟ مش أبان كين جئ؟ ما القدة أما دلتيني؟ قيدي كيس جرا؟ قال. قال نجي مجان دلتيني. الراعي. كنو تسيتيريتي قل لك كانت تسو أبان كيس هاجي. قالوا. أما ورق أرى ديجي كوني سوما إسا ديجي كون قالوا نجان. نبني صومعتك. أبوسي جاراج أني جوجو تنتي كيس إبادة دلت. من ذهب. زكاة ورقة سي جارا جاني. لا لما مي وان دورا بلني دومال تاتي يعني غافني ورقة سي جارا جاني قara horofa be dokke makan akka biyya keenya amma qorqoroo jaaratani dokke makan wala bubatani tidani mi horof makan dokke si jaara ya warqii irra ziqiya irra. قال لا. Hin fedhu jedhe. إلا من طين. Lakk horof marra dokke marra na wajin na daa je tiyyuma na deebisa malee hajamu. Laale mollaale du'aa haalaatti awwaatamte. Fuula sagaagaltuu haga fuula keessa ilaaluun rabbi ajjeesin jetteen. وكانت امرأة. Sadaffaan ammoo intalti takka ni taatee jedhe. ترضعه. Harma hoosisti daa'ima ofii luusifti harma ofirra kaa'atte ijoollee harma hootuun beektanii. ترضع ابنا لها. Ilmoo isii ta'e tokko harma hoosisti. من بني إسرائيل. Banii Israa'eel irraa. فمر بها رجل. Gurbaan tokko bira dabre amma warra kana bira. Isiin daa'ima harkaa qabdi harma huluugaa yookaan harma hodhaa. Gurbaan ajaa'ibaa wayii bira kute haadha bira. رجل راكب. Farda akka ajaa'ibaatti yaabbate rifeensa filatee maal ta'e akka itti bareedu meeshaatti farda dachaafate. ذو شارة. ذو شارة. Ka haalli isaa bareedaa ajaa'ibaa. Bareedaa ajaa'ibaa. Laal fardin boona inni illee ta'ee ka bareedaa ajaa'ibaa saahiba bareeduminaa. شارة. Bareedaa. فقالت. Amma nama farda irra taa'ee nama konkolaataa ajaa'ibaa oofu haati beektanii qalbii ilma ofii kana guddaa guddaan hawwiti. Abboo akka nama kanaa rabbi dunaa godhee jette. Faqaalat ni jette haati. اللهم. Amma rabbi kadhatte yaa rabbii kiyya jette. اجعل ابني مثله. Abboo ilma kiyya kan nama akkanaa kana naa godhi jette. اجعلي. Naa godhi jette. ابني. Ilma kiyya. مثله. Misila fakkaata akka gurbaa kanaa ka yaabbatee deemu ka haalli isaa bareedaa ajaa'ibaa kana bareechifatee deemu kana naa godhi jette. فترك ثديها. Gurbaan harma daa'imni harma gadhiisee ilaale. Waa ajaa'ibaati. Daa'imni وأقبل. وأقبل. Itti garagale. على الراكب. Namicha yaabbatu kana mee jedhee ilaale harma gadhiisee. Daa'ima dubbii hin beekne ka dubbii ga'een jirre haatiin harkaa qabu laalee maal jedhe akkana laale gurbaa sana. فقال. Faqaala ni jedhe. اللهم لا تجعلني مثله. Yaa Rabbi akka isaan hin godhin jedhe. Yaa haatiin rifattuu nama daa'ima qara dubbatee hin beeknu harma dhiisee kee yaa Rabbi akkas nan godhin jedhee. ثم أقبل. Ammallee as garagalee gara harma ofii harma haadhaa. على ثديها. Harmatti garagale harmuma walii guddee. Ajaa'iba. يمصه. Xuxuuxu seeni. Akkana xuxuuxu seeni. Akkasuma xuuxaniimi. Daa'imni akkasuma xuxuuxu seeni harma garagalee. قال. قال ni jedhe. قال أبو هريرة. Abbaa Hureyraa ni jedhe. كأني أنظر إلى النبي. اللهم صل على محمد وسلم. Akka yeroo hadiisa himu akka waan amma laalee rasuula argaa ruutii jedhe. يمص إصبعه. Quba isaa rasuulli akkana akeekeef. Ka xuuxu jedhe quba isaa akkanatti. ثم مر بأمة. أما اللي ثم مر دربني جري قبرتي تكبير. مر بأمة قبرتي دربن قبرتي تكبير. فقالت نجد اللهم لا تجعلي ابني. أما قبرتي ما يقولن كتوما برد زنيت سرق نزنا دلتي آتوما قبرتي تن. أما برد يا ربي الموغي أكنا قولن جد مثل هذه أكشي تنا تقبرتي تم أجرني بك دانو جرن يا رب أكسين قولن جد. فترك ثديها. هم اللي أرمى سيلك كذي. فقال نجد اللهم اجعلني مثلها. يا رب أكشي سن نقول جد نما دانا كان لان يا رب أكشي سن نقول. فقالت نجد لما ذاك. أما دبي أدا قربان هذا وجاي أن دائما جري هرمك يلوغارا ودارا كنا داوني ونا ما براتم أم هذا ولد الدبيزن ما التادي دبتا جت أم هاتين ويبتي مالي ما فكرت هذا لما ذاك. ثم ما فكرت جت ما فكرت أكنا ما ثم ما فت إيه فقال نجري أما نهي ما رفع تفسير ما الراكب إني يا بتاتا يسونجي كات أكساس نهاجر جت هذا تيجا جبار من الجبابرة. جبار ميد هذا ورا ميدو راتاني جد نما ميدو نما هما نما ميدو را ورا نما ميدو را جبار ميد هذا جد من الجبابرة. جبابرة ورا نما ميدو راتاني tokko warra nama miidhuu irraa nama akkana rabbina nama akkasii nan godhini jee. وهذه الأمة. Ammoo gabrittiin tun akkana dhaanaanan tun tumaaran tuni. يقولون نجاني. سرقت. نهت وزنت. زنيت. زنا دلت جل. لا. ولم تفعل. أمو زين حنل زنا لين دلت. يا ربي سليمنا مكسينا قولي. نعم.